Utuun obboleessa koo jedhee amanu, kan yaada koo fuudhee aduwwiitti kennu, yoo wallaalummaaf ta'e Rabbiin siif haa banu, yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haa ganu. Yaa Rabbi nuu buusi obbolaa wal amanu, nama yaada gaarii wal biratti amanu. Kana taanu malee yoomuu keessaa hin baanu, hamma waliif yaannu wanti walii dhaamnu, kullii jiruu keenyaa Rabbiif haa jiraannu. Waan jiraachuudhaaf itti haajomnu hundaanu, akka fedha isaa malee akka biraa hin taanu, yoo waan diiniin akka ol ta'uu barbaannu ni keenya waan yaannu fedhii Rabbiitiin bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Dhaga'i yaa obboleessa atis yaa obboleetti, Rabbiif jiraachuun maaliif fahamuu dhabneeti? Silaatu nu galee kun dhuma dubbiiti. Akka Rabbiin jedhe Qur'aana keessatti, himiif yaa Muhammad ummata kee irratti. Suuraa An'aam 162tti, Fi qawli ta'aalaa qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii, an salaanni kiyyaaf hundi hojii kooti. Yaanni koo qaamni koo fi kullin hayaati jireenya qofaa miti hattaa duuti kooti Rabbiif jecha tahuudha hundi sochii kooti. Ummata amanetti ergame aayaan kuni bifadli rifqika yaa qaahiral kawnii. Rabbiif jiraachuu kana wallaallee dhamaana fikraa barbaachisa hiikaan jecha kana. Rabbitti ni amanna, diiniis ni jaallanna, akka Rabbiin jedhetti salaannee soomanna, kunoo zakaas hajjii seera isaa eegganna, jireenya islaamummaa maaliif haa jaalanna, waajibni arkaana eeggachuu qofa seena, akka waan. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. الحمد لله رب العالمين، فضل مسجد رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأخبر أنه أول مسجد أسس على التقوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الحوض المورود والشفاعة العظمى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين تمسكوا عن الإسلام بالعروة الوثقى وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعثون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين والأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا أرحم الراحمين. أيها المستمعون الكرام، أيها الإخوة والأخوات، أولا أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaa jalatti argamtaniif kan biroo, bakka jirtanitti nageenni onni irraa burqe isin haa dhaqqabu jechaa, gara barnaamija keenya yookaan barumsa keenya kan torbe irraa barannu seenaa sahaabota rasuula Rabbii keessaa sallallahu alaihi wasallam, guyyaa hadhaa seenaa nama jabaadha, seenaa nama guddaadha, seenaa Abi Ayyuubi al-Ansaarii qabadhee isiniif dhiyaadhee jira inshaallahu albaarii. Hamma dhumaatti gartee warra hordofu, warra dhageeffatu, warra waliin gartee seenaa Abi Ayyuubi al-Ansaarii caqafatu Rabbi nu haa taasisu jechaa, gama seenaa keenyaatti dabarra. Abi Ayyuubi al-Ansaariin eenyu? Maal dalage laata jiruu isaa keessatti waan jedhu laalla. Yudfanu tahta aswaari al-Qisxanxaaniyah. هذا صحابي الجليل، الصحابي الجليل يدعى خالد بن زيد من كليب من بني نجار. أما كنيته أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه، وأما نسبته فإلى الأنصار. ومن منا معشر المسلمين. Laa ya'rifu Aba Ayyuubi Al-Ansaarii. Obboleeyyan keenna, yudfanu gartee Abi Ayyuubi Al-Ansaariin seenaa guddaa dalagee darbe. Abbaan Ayyuub seenaa guddaa, seenaa boonsaa dalagee gara aakhiraa deeme. Yudfanu tahata, ni awwaalama, awwaalamee jira. Jogala gartee Qasxanxaaniyyaa biyya Turkiitti achitti awwaalame Abi Ayyuubil Ansaariin. Abi Ayyuubil Ansaariin biyya Turkii keessatti argamti qabriin isaa. Abi Ayyuubil Ansaariin nama umrii isaa irraa eega gartee Islaamummaa qabate irraa karaa Rabbii keessatti qabsaahee duuti isaallee karaa Rabbii keessatti taate. Nama waggaa 80 oliiti gaafa garteettiin qabsoof bahee karaa irratti du'ellee seenaa guddaa qaba Abi Ayyuub Ansaariin. Abi Ayyuub sahaabaa gugurdaa keessaa nama tokko. Ni waamama, maqaan isaa Khaalid jedhama. Khaalid ibnu Zaydi ilma Kuleyb min Banii Najjaar irraayyi. Gosa gartee Banii Najjaar irraayyi, gosti isaa gara gartee Ansaaraatti irkamti. Ansaaraatti garteetiin irkifamti jechuudha. Nurraa yaa gartee ummata Islaamaa, yaa jamaa Islaamaa. Laa ya'rifu, naman beeynetu jiraaree Abi Ayyuubil Ansaarii? Hin jiru jechuudha. Yoo hin jirreellee waliin baranna. Abbaan Ayyuub eenyu akka ta'e, Abi Ayyuubil Ansaarii maal akka dalage waliin laalla yaa obboleeyyan Islaamaa. Faqad rafa'a Allahu subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin ol fuudhee jira gartee sadarkaa isaa al-khaafiqayni dhikrahu a'laa fil anami faqaddarahu hiina ikhtaarah بيته من دون المسلمين، من دون بيوت المسلمين جميعا، لينظل فيه النبي الخريم لما حل في المدينة المنورة مهاجرا، وحسبه بذلك فقرا. Abi Ayyuubiin Ansaariin nama Rabbiin gartee bayaaf seensatti maqaa isaa ol fuudhe irraayyi. Nama Rabbi dubbii isaa bayaaf seensa irratti ol fuudhe irraayyi abbaan Ayyuubi. Nama eegasii gartee maqaan isaa ol tahe irraayyi uumaa namaa keessatti, wagguu eegasii Rabbiin file mana isaa mana garteetiin nabiyyiin boodaa keessa taa'e. Nama nabiyyiin boodaa gaafa gartee Makka irraa godaane qubate. Rabbi filee jira. Hedduuwwan warra garteetiin manniwwan Madiinaa keessaa mana isaa Rabbiin filee jira. Gaafa Rasuulli Rabbii, gaafa imaamni gartee warra duraatiif warra boodaa mana isaa ol seene baatii 7 oliif. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam baatii 7 oli mana isaa keessa ture, mana Abi Ayyuubil Ansaarii. Nama garteetiin manni isaa mana eegasii gartee Rasuulli boodaa yookaan anbiyaan keessa taahe irraahi manni Abi Ayyuubil Ansaariin. Nama qooda guddaa argate haadha manaa isaa wajjiin, haadha Ayyuubii wajjiin, ilmaan isaa wajjiin nama qooda guddaa fudhate Abi Ayyuubil Ansaariin. Wagguu kam jennaan, gaafa Rasuulli Rabbii Qureeshni ariitee ganda itti dhalate keessaa diinii isaa gartee qabatee, Rabbiif jecha gartee ganda isaa gadhiisee, ajaja Rabbii fudhatee Madiinatti gala irraa, gaafa san irraa Rabbiin mana isaa mana gartee nabiyyiin duratti ol seenu tahee argamee jira jechuudha. Kun isaaf gaha duubaan garteetiin of dhaadinsii wahii waan baqqa'u taate, waan gahu taate, Abi Ayyuub al-Ansaariin silaa kanaanuu of dhaada jedha gartee abbaan kitaabtichaa. Of dhaadutu garteetiin shari'aan dhoowwite malee. ولينزل الرسول صلوات الله وسلامه عليه في بيت أبي أيوب الأنصاري قصة يهل ترددها ويلد تكريرها. Wagguu eegasii garteetiin. Qubatu jechuudha Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wassallam man Abi Ayyuubil Ansaarii keessa. Dubbiin isaa kartee ka mimmi'ooftu taatee argamte, ta yeroo marra irra deebi'an taatee argamtee jirti mi'aa irraa. Seenaa Abi Ayyuubil Ansaariin ni mi'oo'a. Dalagaan Abi Ayyuubil Ansaariin dalagde ni mi'oofti, kanaaf dubbiin isaa yeroo mara gartee osoo irra deebi'anii ka mi'ooftu taatee argamtee jirti nuun jedha abbaan kitaabtichaa. ذلك سن أن النبي صلى الله عليه وسلم حين بلغ المدينة المنورة قاف رسول ربي قرتشين بيا مدين أقهي تلقته إيقسي قرتي إسا قنم تجرت أفئدة أهلها بأكرم ما يتلقى به وافدون Eegasii galcheetiin simattee jirti, qunnamtee jirti onneewwan warra eegasii Madiinaadhaa, onneewwan warra Ansaaraa, onneewwan ijoollee warra Yasribii, Rasuula Rabbii onnee isaanii bantee jirti. Jaalala Rasuula Rabbiitiif qabdu sallallahu alaihi wassallam banteefii jirti, mudhiftee jirti ijoollee warra Ansaaraa, diqqaaf guddaan isaanii, dubaraaf dhiirri isaanii jechuudha. Jaalala eegasii anbiyaa Rabbiitiif qaban mudhisanii jirani. Jaalala Rasuula Rabbiitiif qaban sallallahu alaihi wassallam argisiistee jirti ijoollee warra Ansaaraa, manguddoo warra Ansaaraa, ijoolleen garteetiin dubartii warra Ansaaraa, shamarran warra Ansaaraa jechuudha. Rabbiin isaan irraa haa jaalatu. Wataxalla'at eegasi ilayhi uyunahum mudhattee jirti garteetiin ijjiiwwan isaanii eegasii ka hawwitu haala taateen eegasii waftahuu lahu bananii jiran quluubahum qalbii isaanii liyaxilla minahaa akka eegasii gartee qubatuuf jecha gartee ganda isaanii keessa, ardaa isaanii keessa, biyya isaanii keessa bananiifi jiran Rasuula Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam ijoollee warra Ansaara. Kanaaf Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Ansaara narraan tuqinaa jedhee dhaammatee deeme Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Warri Madiinaa warra diin Rasuula Rabbiitiif tumse. Warri Madiinaa warra Rasuula Rabbii wajjiin dhaabbate. Warri Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam warri Madiinaa warri Ansaaraa warra eegasii sahaabaa Rasuula Rabbii warra Muhaajiraa ammatee Rasuula Rabbii wajjiin fudhate irraayi. Kanaaf Rasuulli Rabbii ijoollee warra Ansaaraa ofitti aansee jechuudha obboleeyyan kiyya. Bananii jirani. Lahu eegasii Rasuula Rabbiitiif abwaaba buyuutihim manniiwwan isaanii bananii jirani. Liyanzila gacheechiini liyanzila fiihaa a'azza manziliin akka Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wassallam keessa gartee qubatuuf bananiifii jira Rasuula Rabbiitiif salawaatullahi wasalaamuhu alayhi. Laakinna Rasuula sallallahu alaihi wassallam qadaa Rasuulli Rabbii eegasii xumuree jira fi Qubaa'in ganda eegasii Qubaa'i keessatti mindaa garteetiin gartee moggaa Madiinaa kan taate jechuudha ayya arba'ata ayyaamiin bulii 4. Riwaayaan gariin 5 6 haga 8 jirti, garuu bulii 4 keessa ture Rasuulli Rabbii masjiida eegasii yeroo jalqabaatiif bana Kilaalahaa ganda san keessatti masjidahu masjida ijaaree jira Rasuulli Rabbii alladhii huwa awwalu masjidin ussisa ala taqwa masjida sodaa Rabbii irratti ijaarame, masjida sodaa Rabbii irratti ijaare Rasuulli Rabbii gaafa eegasii gartee Madiinaa seenuuf deemu ganda eegasii Qubaa keessatti masjida Rabbii ijaaree fi biraa deeme Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. وأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تاء جرا غندا غتيتين سنجچورا قبائين 4 أيام guyyaa 4 keessa ture وأسس مسجدا eegasii gad dhaabee wasallaa fiihi keessatti salaatee gara eegasii magaalaa Yasribitti darbee jira jechuudha. Magaalaan eegasii Quba'aa tuni miilii takka jechuudha, angooroo takka Madiinarra, ollaa Madiinaati silaa amma gartee walitti galee jira jechuudha obboleeyyan kiyya. Achitti masjiida eegasii ijaaree keessaa garteetiin deeme jechuudha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Falammaa kaana wogguma tahe alkhamiisi guyyaa eegasii garteetiin shanaffaadhaa jechuudha guyyaa jum'aadhaa yawmal jum'a rakaba bi'amrillaahi subhaanahu wa ta'aala amni rabbiitiin gaala isaa yaabbatee abbaa bakrii wajjiin haala gartee abbaan bakrii eegasii huddeelamaa taheen wa arsala ilaa banii najjaar ilmaan banii najjaarittillee ergaa ergee eegasii warrillee dhufanii fajaa'uu haala eegasii mutaqallidiina suyuufahum haala eegasii seeyfii isaanii gad dirataniin fasaaraa yookaan fasaaruu deemanii jiran garteettiin nawhal madiinata almunawwara haala rasuula rabbi eegasii marsaniin haala rasuula rabbii bitaaf mirga isaanii dhaabbataniin gama gartee magaalaa Yasrib jedhamtee yaamamtu gamasitti waliin deeman jechuudha. Wahum isaawwan suniin hawlahu moggaa rasuula rabbii jiran wa adrakatuhu ljumaa ammallee usuu gartee guyyaa jum'aadhaa achi baafatan gaafa shanaffaadhaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam jum'aan itti geette jechuudha. Salaanni jum'aadhaa isaan irratti dhaqqabame jechuudha. Fi banii Saalim warra gartee banii Saalim ibn Awfii jechuudha. Fajama'a bihim rasuulli rabbii ummata san walitti qabee warra sanii wajjiin masjiida keessatti allazii masjiidni sunuu fi baxni waadiin garaacha eegasii lagaa ka jirutti Wakaanuu warri sun gaaf san nama dhibba tahanii jiranii jum'aa isaanii salaatanii jum'aa eegasii isaaniin salaatee rasuulli rabbii sallallahu aleyhi wassallam gama eegasii madiinaatti ce'an. Summa saara annabiyyu sallallahu aleyhi wassallam ba'da aljum'a eega jum'aatii rasuulli rabbii sallallahu aleyhi wassallam dakhala madiinata almunawwara Madiinaa ol seene Rasuulli Rabbii eega gartee jum'aa salaataniin booda. ومن ذلك اليوم guyyaa san keessatti sami'ati eegasii summiyati waamamtee jirti gartee biyyi eegasii Yasrib bimadiinati rasuuli sallallahu alaihi wasallam magaalaa eegasii rasuula rabbii jedhanii madiinaa itti moggaasan guyyaa rasuuli rabbii seene sani yathrib irraa madiinaa jechu moggaasan jechuudha obboleeyyan islaamaa. Kana mara wanni finneef seenaa Abi Ayyuubil Ansaariitii fi faqad irtahati eegasii gartee sochootee jirti buyuutul madiinaa Gandiiwwan warra gartee Madiinaadhaa dhugumatti sochootee jirti bi aswaatiin sagaleewwan gara garaatiin alhamdu faaruudhaan wattasbiihii eegasii garteetiin Rabbiin qulqulleessuudhaan takbiiraan eegasii dachiin gartee Madiinaadhaa sochootee jirti keessummaan guddaa waan isaanitti galeef. Anbiyaan eegasii boodaa waan isaan keessatti galeef. Anbiyaan boodaa waan isaan keessa seeneef anbiyaan boodaa ganda isaa irraa waan madiinatti garteetiin galee madiinaa qubateef gandii eegasii yasrib socho'ee jira. Sochootee jirti dachii subhaanahu wa ta'aalaa. Eegasii gartee ijoolleen daa'imman illee weedduu isaaniitiin magaalaa sochoosanii jiran obboleeyyan kiyya. Bigaayatil farihi wassuruur daangaa eegasii gammachuutiif daangaa gammachuu gahuuf jecha ijoolleen shamaraallee xixiqqoon gabbaatee rasuula rabbii faarsite sallallahu alaihi wasallam hiina yaquuluuna طالع البدر علينا من سنيات الوداع akkas jedhanii lalle subhaanahu wa ta'ala wajabat shukru alaynaa ما دعا لله ضاع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع jechaan gartee ijoolleen shamarran madiinaadhaa ijoollee warra ansaaraa cala albadru aleynaan haala garteettiin dibbee dhayaniin rasuula rabbii akka dansatti simatanii jiran warra kan irraahi abi ayyuubil ansaariin jechuu kiyyaa fi obboleeyyan kiyya. Summa kharaja minahaa eegasii ni bahe rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam raakiban naaqatahu haala yaabbataa taheen gaala isaa. Fawaqafa eegasii gacheetiin dhaabattee jirti saadaatu Yasrib fi xariiqihaa. Gugurdaan warra Yasrib, beektolee warra Yasrib, manguddoo warra Yasrib, hayyoonni warra Yasrib, shimaamantoonni warra Yasrib Rasuula Rabbii simachuuf karaa irratti gabbayan kaa obboleeyyan kiyya. Kulluun yuriiduuna cuftummaa nu hin fedhan maal an yadfara bishariifi nuduuli Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Martuu ni fedhan akka milkaayan fedhan Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam, akka Rasuulli Rabbii mana isaanii qubatu, akka Rasuulli Rabbii mana isaaniitti galu kana fedhan obboleeyyan kiyya, kana yaadan obboleeyyan kiyya. Ambiyaa boodaa gartee mana isaaniitti galchuu yaadan. Yaa milkii nama Rasuulli boodaa mana isaa gartee seenee keessatti raka'aa salaatee du'aayii nama saniif godhe. Yaa milkii nama sanii, yaa milkii nama gartee ambiyaan gartee imaamul ambiyaa'i wal mursaliin, imaamni warra ambiyootaatiif warra rusultotaa mana isaa keessa seenee bishaan dhuge, mana isaa keessa seenee nyaata nyaate, mana isaa keessa taa'ee rafee bulee ka'e. Yaa milkii nama sanii. Kana beekan, sadarkaa gartee beekan, sadarkaa Rasuulaa beekan, du'aa'ii Rasuulaa quba qaban, kadhaa Rasuulli isaanii kadhatu beekan. Kanaaf eegasii qalbiiwwan isaanii Rasuula Rabbiitiif banan, manniiwwan isaanii Rasuula Rabbiitiif banan, banaa godhanii, "Yaa Rasuula Rabbii, manni kiyya kana, na bira qubadhu," jetti marti isaanii gabbaatee. "Yaa Rasuula Rabbii, manni kiyya kana, nu bira qubadhaa," jettiin. Subhaanallah. "Yaa Rasuula Rabbii, manni kiyya kana, ol seenaa mana kiyya, welcome," jettiin Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Wakaanuu ta'anii jiran yactariduuna naaqa, ka eegasii labbaa galan ta'anii jiran gaala Rasuula Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam. Maaliif jennaaniin akka eegasii gartee laala Rasuula Rabbii isaan bira qubatuuf, gara laafoon namaa akka isaan bira galuuf, namni nabiyyiin rahmata akka isaan gartee bira galuuf qalbiiwwan isaanii bantee jirti ummanni gartee Ansaaraa. Obboleeyyan Islaamaa, "Aqim indanaa yaa Rasuula Allah, nu bira taahe yaa Rasuula Rabbi, nu bira qubadhu yaa Rasuula Rabbi, fi lcadad walcudad walmana'ati. Yaa Rasuula Rabbii, nuti qophii keessa jirra, baay'inallee qabna, sirraa dhoorguttillee dandeettii qabna. Mana keenna qubannaan nu eegasi ilmaan hedduu qabna, jeesha gartee of biraa qabna. Namni eegasii ganda keenna gartee hawwu hin jiru, namni ganda keennatti eegasii garteetiin ijaan laalu hin jiru. Nu bira qubadhu yaa Rasuula Rabbii, nuti eegasii humnas qabna, qeerroollee qabnaa," jedhaniin. Abboo gartee itti gabbayanii qeerroon beeytanii miree waan badheen gaddaatiif barana goote quba qabdanii miree. Qeerroon bara yoo namatti kaate kan lamtagnaa gartee bilamsii bar nama dhabamsiifti bar, beeytaa? Qeerroo santuuyyuu qeerroo akkasii qabna yaa Rasuula Rabbii, dargaggoo jajjabaa qabna yaa Rasuula Rabbii. Dargaggoo akka Oromiyaadha, akkana akkam dargaggoo akkanaa qabna, humnas qabna, homaa shakkiin hin jiru. Ganda keenya keessa qubannaa yaa Rasuula Rabbi, warri Makka irraa dhufeetiin waasitti yaadu hin jiru, nu bira qubadhu jettiin. Abboo, ijoolleen Ansaaraa ijoollee akkanaati. Warra san irraa Abi Ayyuub Ansaariin. Fayaquulu lahum, Rasuulli Rabbi ammoo isaaniin jedha, "Da'uuhaa fa'innahaa ma'amuura, dhiisaa gaalattii tiyya, gaalli tiyya eegas ajajamtuudhaan tuqinaa dhiisaa. Bakka isiin ciifte sanitti masjiida Rabbii ijaarra. Bakka isiin ciifte sani ollaa saniin fagaadhu, achitti masjiida Rabbii ijaarra." Masjiida eegasii Nabawiyyaa, masjiida Rasuula Rabbii kan Madiinaa keessatti ijaarametu ganda eegasii Abi Ayyuub Ansaarii bira kaa, obboleessa kiyya. Ganda ilmaan Banii Najjaari kaa, obboleeyyan kiyya. Milkii kana beeyti. Qooda kana fudhachuuf sahabaan Rasuula Rabbii eegasii qalbii isaanii bananii. "Khalluu sabiilahaa, dhiisaa gartee isiif karaa, fa'innahaa ma'amuuratuun, isiin ajajamtuudha," jedha Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. "Fidaaka abii wa ummi yaa Rasuula Allah, dhiisaa gaalli tiyya ajajamtuudha, afoon dhaabbatinaa dhiisaa." Watadullu naaqa, ni taati gaalattiin, tamdii kadeemtu taati, ilaa gaayatihaa, gama gartee daangaa isiidha. Tatba'uha al-uyuun eegasii jala deemti. Ijjiiwwan warra ansaaraa jala deemti. Wagguu gaalli garteetiin eegasii deemu jala deemti. Ana bira qubatinnaa laata? Way ana bira ciiftii gaalattiin tun laata? Akkanatti hawwiti sahaabaan Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Watuhuffu biha al-quluub haala eegasii gacheetiin ni marsiti ijjiiwwan isaanii gara gaalli deemtu faana deemti ilaali. Fa'izaa jaazati wagguu eegasii dabartu manzilan qubsuma isaanii bira garteetiin dabartu gaalli hazan ahlahu ni hawwa warri ganda ni yaadda warri ganda sanii ni naya warri ganda sanii gaalli gartee Rasuula Rabbii mana kiyya bira dabarte. Gaalli Rasuula Rabbii, Rasuulli Rabbii gaalli ajajamtuudha jedhe nu bira dabarte ganda gartee ebaluutti deemu jirti. Jecharraa eegasii gartee nayan ni rifatan jechuudha subhaanahu wa ta'aalaa. Wa asaabahumul isaan qabdi garteetiin alya'su jechuun gara murannoon isaan qabdi garaa muratan. Haa tahu malee jidduma kanatti yushraqula eegasii ni gammada. Fi nufuusin eegasii man yaliihim warri eegasii itti aanu ni gammada. Alhamdulillah gaalli gara kiyya dhufteemi gara kiyya deemu jirti warra san irra. Alhamdulillah. Yaa Rabbi gaala tiyya garte gaala Rasuula Rabbi eddoo tiyya keessa godhiif hawwan jechuudha. Ni hawwan. Kuun garaa murata, kuun hin gammada. Ka gaalli gartee bira dabartu ni naya. Ka gaalli gartee gara isaa deemtu hin gammada jechuudha. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam manatti hin galachuuf jecha hawwa. Famaa zaalati naaqa hin deemne gaalli alaa haalihaa haadhihi akkana ta'uu irraa hin deemne. Achi deemtee as deebiti. Achi deemtee as deebiti. Wannaasu namni ammoo yamduuna fi isrihaa faana gaalaa jala deeman. Sahaabaan garteetiin faana gartee Rasuula faana garteetiin gaala Rasuulaa jala deeman. Yaa Rabbi godhi. Akkana jedhan subhaanahu wa ta'ala haala eegasii hawwaniin milkaa'uuf jechu eegasii milkii garteetiin Rasuula Rabbiitiin galachuuf jecha obboleeyyan kiyya. Akkanatti eegasii gaalli deemte as deebiti duuba gartee gaalli mana Abi Ayyuubil Ansaarii keessa Wabarakati gacheetiin fiihaa dachii eegasii balballi gartee manni Abi Ayyuub Al-Ansaarii afoo jiru keessa dachii gartee eessumman gachee Rasuula Rabbii ijoollee yatiimaa takka keessa gad ciifte. Duuba Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kamaa rawaahu Imaamu Al-Bukhaari an Anas ibnu Maalikin radiyallahu anhu qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ayyu buyuutin ahlanaa aqrab kamii manaattu gama keennatti eegasii dhihaata jedhee Rasuulli Rabbii gaafannaan Abi Ayyuubil Ansaariin ana yaa Rasuulallah ana jedheen laale. Haazihii daari kun ganda kiyya wa haazaa baabi kun balbala kiyya. Akkasitti Abi Ayyuubil Ansaariin Rasuula Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam meeshaa eegasii gaala isaanii gubbaa jirtu baadhatee gara mana isaatti ittiin deeme jechuudha Rasuulli Rabbi Abi Ayyuubil Ansaariin sallallahu alayhi wasallam. Wahaadhihi daarii wahaadhaa baabii jedheen laal. Fanxalaqa fiihaa fanxalaq. Eegasii Rasuulli Rabbii gartee maal jedheen nuun beenu. Nuuf qopheessi ammallee garteetiin qaylullaa keenna jedheeni Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Quum alaa barakatillah yaa Rasuula Rabbii barakaa Rabbii irratti ol nuun kahi jedhee Abi Ayyuubiin Ansaariin sallallahu aleyhi wassallam Rasuula Rabbii eegasii subhaanahu wa ta'aalaa mana isaattiin galate. Abi Ayyuubiin Ansaariin nama Rasuula Rabbii gaafa Makkarraa Madiinaa seene mana isaa qubate. Haati Ayyuubii nama Rasuula Rabbii sallallahu aleyhi wassallam ji'oota hedduuf kaddamte. Mee maaltu irraa hafe obboleeyyan kiyya? Wa hamala mataa'ahu beyna yadayhi. Meeshaa eegasii gartee Rasuula Rabbii fuundura isaatti baadhatee deemeen gammachuu wajjiin wa ka'annamaa yaxmilu kunuuza addunyaa kullahaa akka waan gartee dilbii ma'iidina addunyaa guutuu fe'atee mana isaatti ittiin galeetti jedhan abboo Abi Ayyuubil Ansaariin. Namni meeshaa Rasuula Rabbii waan isaan qaban fuudhee mana isaati ittiin gale, isaanillee fuudhee mana isaati ittiin galee, mana isaa anbiyyaan ciise maaltu irraa hafe yaa obboleessa islaamaa? Qooda akkanaa kana Rabbi nu haa kennu. Qoodni sunillee gartee darbu qooda biroottu jira. Yaa nama eegasii ulamaa agarteetiin biyya keessatti ulamaa ofittiin gale hoo yaa milkii nama sanii. Yaa nama garteetiin aalima ganda isaa keessa qubsiise, yaa milkii ganda sanii, yaa milkii warra sanii. Maaliif jennaan anbiyaa garteetiin olomaa'atu warasatul anbiyaa. Al olomaa'u warasatul anbiyaa. Olomaa'aan gartee dhaaltu anbiyootaati. Muta'allimatu wajjiin jira warri maleeykaan Rabbii koola isaaniif gadi buuftu. Yaa milkii warra sanii, yaa milkii ganda sanii, yaa warra gartee aalima ofitti qabatee, aalimaa wajjiin muta'allima fudhatee, aalimni ganda isaa keessa jiru yaa milkii ganda sanii. Abi Ayyuubil Ansaarii wanni inni ittiin milkaa'e Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam fudhatee manatti hin gale. Nuti hoo hadha warra aalima fudhatee manatti hin galurra Rabbi isin haa taasisu. Milkii gartee tamkiina daariin Rabbi isinii haa kennu. Inshaa Allahul baari asuma irratti dhaamna. Seenaa Abi Ayyuub al-Ansaarii akkanatti keessaa hin baanu. Seenaan Abi Ayyuub al-Ansaariin guddaadha. Hadhaaf asumatti dhaamna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.